bagana dhoowwatte otoo ati na dhoowwachuu baattee harkaa dhabumsi maal akka nama gootu hin baru ture. Akkas ture dhaggeeffadhaa. Warri viidiyoo kanas dhaggeeffattanii sheer godhaa, koppiliinki godhaa, riipoosti godhaa. Nama bira akka gahuufis fooloo godhaa. Akkas ture seenaa gabaabaa kana dhaggeeffadhaa. Yeroo tokko kasala fudhadhee gara magaalaa geeffachuudhaafan manaa ba'e. Achi abbaan qabeenyaa tokko immoo naannoo keenya jira ture. Namichi kuni makiinaa qabaa, kasala kana naa fe'iin jedheen akkuma nama birrii qabutti. Eshi jedhee naa dhaabee naa fe'e wal beeknaa, akka nuti homaa hin qabne beekaa, akka nuti hiyyeessa taane beeka. Naa fe'ee achi booda bakka geenyu sana ga'e. Birrii naa kaffalii naan jedhe. Ani birrii kaffaluuf hin qabu ture. Achiin birriin sii kaffalu hin qabu. Booddeen gurguree sii kanfalaa jedheen. Akkas naan jedhe. Ani siif hin kennu otoo inti barbaade yoo dhufe kasala keen fudhadhee deebi'a malee naan jedhe. Maaloo gurguradhee tanan sii kenna. Booddeen sii kennaaniyyuu waan hin birrii dhabeefanii hin jedheen. Namichi kun akka ani homaa hin qabne beekaa, akka wanti hunduu na harka hin jirre beeka. Achiin akkas jedhe. Silkii kee qabsiisiitii, birriin sun immoo birrii baay'ee miti, birrii 25dha. Silkii kee qabsiisiitii yeroo birrii kee argatte silkii kee fudhattaa naan jedhe. Achiin maaloo gurguradheen sii kennaa amman gurguradhaan jedheen. Lakkin ta'u naan jedhe. Achiin booda maal godhe silkii koo siin qabsiisuun jedheenii kasala koo sana fudhatee deebi'e. Achiin waan hin godhu dhabnaanan yeroo inni lammata deebi'u achumatti eegee, yeroo inni oddoo sana ga'ee nama fe'atee marsaa lammaffaa yeroo inni deebi'utti achuma taa'een eege. Yeroon eeguu hin dhufe bakka silkii koo itti kenneen silkii koo qabsiiseen kasala sana fudhadhe. Kasala sana fudhadhee gurguradhee tanan achi booda yeroo inni deebi'u ammas achumatti eegee saatiin 12 ta'eera. Galgalaa'eera. Ganaa miillaan deemeen gara biyyaatti gala. Achi maal jedhaa birrii sana kenneefi silkii koo irraa fudhadhe. Nan booye. Baay'een booye. Garuu namni sun makiinaa qaba, makiinaa mataasaa oofa. Ani garuu homaa hin qabu, hiyyeessan ture. Yaa obboleessa koo, innati gaafa sana akkas na goote. Dhaggeeffadhu. Baga akkas na goote. Otoo ati akkas na hin goone ta'e rakkinni maal akka nama gootu hin baru ture. Baga na dhoowwatte. Baga rakkina sanas na agarsiiste. Obboleessa koo baay'ee galatoomi. Akkan egeree koo ilaaluuf, akkan tattaafadhee hojjedhuuf, akkan nama ta'uuf na gargaarteetta. Kanaaf lafa jirtutti galatoomin siin jedha. Ulfaadhu. Yeroon immoo dabarsaadha. Maqaan bahee fi karaan baheen deebi'u jedha Oromoon. Baga akkas na goote, baga na barsiiste. Si argee si dubbisuu immoo nan barbaada. Kanaaf warreen jecha namaa, warreen namni waan rakkattanitti sinii kennuu didee ittiin qabamiina irraa baradhaa. Barnoota sinii ta'a. Har'aaf homo golee sin laaffise iyyuu boruuf cimina sinii ta'a. Galatoomaa eebbifamaa.